Sirriitti. Faree rakkoo ifama. Fariyyee qo'i jechuun mucaa kiyya xiqqaa. Maayite ulaa sirraa banuu hin jiru. Kanaaf isheen immoo wal arginee hin beeknu Oromoo. Booda karaa jechuudha. Qaamaan wal arginee hin beeknu. Booda immoo karaa beeknu. Wal arginee. Maaltu uumame? Ama ay namni garuu namni barana Okay, maali waa hedduu osoo isin jirta gisee akkanaa siin beekaa baay'ee siin beekaa. Maal jettee ayyee qorxumna goote mi? Karraa jechuutee dhimmoo xinnoo turiiti. Anaaf si qaamaan wal arginee hin beeku. Amma maal haasa'u deemta? Okay, maal jettee? As laqqasee dhufu yeroo tokko. Laa ilaaha illa maali tuubboo si fanaddee obboleessa kee. Deem. Ay baay'een dhugee bara kanaaf. Ati maali likkumatti ree bishaan? Akkana taanaan karaa nama waliin wakii deemuu hin dandeessu jechuudha bara. Akka Namni yommuu wakii deemu karatti gizee meeqa rakkoodha ree ati nama karaa deemuu danda'u miti mee deemaayyee. Kam akkas naan jechuu qabda amma. Indee waanuma dhugaan siimee bargis takka takkas qabuu baradhu taa'i gis takka takkas taa'i. Gizuma hundamoo. Ay yeroon as taa'u amma eddan as dhufe amma sa'aatii meeqa irrattan laayivii galee sa'aatii 3 ol. Eddan argite kana hunda fide argite leetira 2 qallaalii miti barqashti. Naayee hayigaa deema gis takka barsiisee jechuu barbaadeeti bara. Maali maakiisayyuu of intin dheebodheen dhuga miti bara waan amma fuuldura koo keessa jiru fuuldura koo jiru dhufan dhuga. Hayyee deem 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 hayyee. Wayii gisee meeqa yaa bara. Anna gartee yeroo akkas. Bara akkanatti ta'ami anu. Deemi as laqqasii kottu kaatis. Ani bishaan diras mara fayyadamu. Deemi as laqqasii kottu kaa fukukkuridha. Bishaan mara fayyadamu ani xiqqooshuman dhuga. Kanaaf as laqqasuu diddeef. Eshi. Deema hayyee. Rakkoon qabu bakka si dabbarraan ni nafashi. Yoom si Deem deem. Mirga ajajuu qaba kaan. Dabbarraan siluma dandeessu. Maslaqashaa. Eshi. Deem. Ay bakka no situ mirga guutuu qaba. Maakii mucaa qabda noo mucaa ollaati. Ani fi xiqqoo kana maa mucaadha. Maakii qixaatii lama si bira qaba. Tokko maal goota siiti? Amma fakkeenyaaf dingat boru amma ani kaayiroo dhufe karaa irratti dingat otoo narra na argatte akkamitti akka react gootu akshiniidhaan natti agarsiisa. Maal diraamaa dalaginaa jechuu keeti? Akshiniidhaan natti agarsiista. Akkanuma jaa. Maali? Akkuma amma jechuun jiru kana jaaree. Akka? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hee! Raachuu yooma asiin baate akkanuma jaa akkanuma manatti fakkaata. Wayni rifadheetuman wayyaa rabbi kiyyaa je'eetuman akkas jedhee silaata. Akkana jedhee. Akkas intini reaakshiniin hin jiru kan biraa. Maal uuyuu jee gaggabu moo? Ayi miti, as qofa akkas goote, as qofa qabattee intini moomaan jiru. Akkana godhe, aslaan harka fidee as biraa fidee as biratti deebisuun kun uu hayi. Maaliif kan koo ana iddoo kana qabattee faa akkas mina moomaan jiru? Way as no, akkuma dhaabbate hanqaati rifatutti hanqa namni bineensa akkasuma kanuma dubbiin jiru. Ayi, hin sodaatiin, dubbadhu. Ati dubbadhu, ati dubbadhu dhugaa. Waan barreessite dubbadhu. Waan barreessite dubbadhu. No. Eenyu? Ani hin sodaanne, hin sodaatin ati. Hin sodaatin, dubbadhu. Ara dhiisii. Ara rakkoo hin qabu, Oromoo dhumaan jira, dubbadhu. Si moo'eetu jira amma ka'e. Okay, amma ati immoo jaalala naaf qabdu ibsita jechuudha uummata kanaaf. Kanuma adabbiin kan kee. Deemee as laqqasiisii harkaa ba'a. Yaa'u maakii keenya, bareedduu keenya, qashtii Oromoo, giiftii warra Harargee. Waan rakkattee haasa'u jirtu sitti fakkaatee bar harka kee gadhiisanii. Jaalatamtuu Oromoo, haadha Riikaardii. Hidhii ishee na dhibe yeroo baay'ee, hidhii ishee akkas ta'adha. Hidhii ishee yeroo baay'ee argitanitti akkas dhufee iddoo kana akkas gadi bu'ee akkas deema. Ilaala. Argitanitti. Maaliif si ajaa'ibare? Ani hin beeku, na ajaa'iba, akka das nameedha masalee. Masala, okay. Akkas dhufee simmeetii keessaa ba'e, simmeetii keessa hin galee masalee. እና maakii keenya, ani baay'een jaalladha baay'ee. ደግሞ ባይዞ ምስኪን ሆና ማኪ ምስኪን። Miira gangaladhu, mee keetii gangaladhu. Hin gangalattaa maakii yeroo mo'amtoota. No, anni sin filachiisa. Si filachiisa. Tokkoffaa gangaladhu. Lammaffaa bishaan dhugi, dhugi bishaan. Wi, bishaan na dhukkubeera. Maal adaburee? Jaalala dhugaa mi'ooftuu kan wajjin dabarsine. Push-upii dalagii jechaa jiran, push-upii dalagii. Push-upii meeqa? Okay. Walaloo jaalalaa maal beeku? Walaloo ni beektaa, walaloo jaalalaa? የፍቅርሽ ሚዳቆ ልቤ ላይ ፈንድቆ isa jedhu qofan beeka, sasiif jedhu. No, dhiisi. Fanduqaan qoyya ka fandaqas. Push-upii. Fiiguu deemtaa? No, daansiin barbaaddu. Daansii maal, Afrikaa? Ayyee. Maal, yaadisiin dannastaa? Push-upii meeqa? 10, 10 siifaa ga'u, 10. 10 taanaan akkasitti. Suuta ilkee sirraa hin qaqqabame. Raachuun kee nama qal'aa seetee. Maal taate? Feerroo warra Amboo. Garmaamu ture. Kuula maaloo, anis tamaarii, atis tamaarii, kitaaba naaf fidi. Obiree kuula maaloo, atis ijaabii, anis firaabii. Sirbi kun sii fi maakii koo dhaga'ishi. Maafaan si dhiisaa sin dhiisuu yaa haraqe, isa si dhiise bashitaatu taraqe. Oo oo godika. Dhimmee mana hin jirtu miimmii malee, mataan irra hin jiru wiigii malee. Wiigii malee. Oo godika. Yaa immaamma, dubarri nu moote, surree qaaraa gittimitti goote, surree jiinsii gittimitti goote, surree qaaraa gittimitti goote, surree jiinsii. Oh, way way. Maaloo yaa abbaa murtii, nadheen nu kasaste jaamboo dhugdi, nadheen nu kasaste muskii dhugdi, nadheen nu kasaste jaamboo dhugdi. Amma adabamuu deema na fakkaata. Intala Maali kana, adabbiin kiyya? intala kana maaloo, intala kana Adabbiin kiyya. Kutaa shamarratti maaloo naa janajjana. Eh? Intala kana maaloo, si sirbaan Adabbiin jira kiyya. maatii. Si Adabbiin. sirbaan jira bara. Okay, an bara adabbiin kiyya. Amduu koo galatoomi haadha koo. Yantala kana maaloo, yantala kana kutaa shamarratti maaloo naa janajjana. Simooyiitiin jira, yes. Simooyii. Eshi maakii Bakka maal? amma wallee Afrikaanaa wallisi. Jechuun tapha. Daansii. Situ banaa? Ani silkiin kiyya barsitti meemi. WiFi ወይ mana. Nammoo ame amduu koo. አንድ ያሲን የሚባል ወዳጅ አለ። ነጠመድ ሄደ ነፍሮን አለ። Yaasi koo, thank you so much, galatoom. Yantala kana maaloo, yantala kana kutaa shamarratti maaloo naa jana jana. Yantala kana maaloo, yantala kana kutaa shamarratti maaloo naa jana jana. Ee yantala kana maaloo, yantala kana kutaa shamarratti maaloo naa jana jana. Garuu wallee matti tolumi. Yantala kana maaloo, yantala kana kaayiroo jirti maaloo naa jana jana. Yantala kana maaloo, yantala kana kaayiroo jiraatti maaloo naa jana jana. Ah, yantala kana maaloo, yantala Kutaa kana. 5 baradha. No, kutaa 5 hin baradha. Wallee akkana jirutu jira. Eshi maal maal naa dabdee qashtii ko? Istii nama biraa galchiinee taphanna maali? Eenyu galchu? Ko nama biraa galchiinee qaxaqaxna kaa lamaaf. Intala kana maaloo. Qoy, soddaa qillee taamineessum deemee. Namni tokko na bira hin jiru, an akkam. Kai ga adaba. Intala kana maaloo, intala kana. ሰላም ነው። አሁን እነዚህ ሁለቱ ማለት ነው ሌላ ዘፈን ቢዘፍኑ ምን ችግር አለው? አሪቾዬ እንዴት ነህ brother? አለው ሰላም ነው boss። አማን ነው? Game mood ላይ ነህ? 2 በ2 game እንጫወት ብዬ ነበር። በፈለግከው ግን እንዴት ነሽ brother? ሰላም በይ መጀመሪያ። አለው bro፣ peace ነው። አይሻለሁ እንደዚህ scroll ምናምን ሳደርግሽ ምናምን አይሻለሁ። ማኪ ማግዛት። Ay, isa faana haasawaa jirtaan qabdatu. No, maaliif dubbachuu dhiftee akkanuma dubbachuu dhiftee akkanuma nama dhageesse? Akkam jaalagiyaa? ማኪ akkam jirta? Jirta. jirta። እንዴት ነሽ እማዬ? ሰላም ነው? ደህና። እንዴት ነው አመት በዓል? ገጠ አመት በዓል እንዴት ነው? Jirra ማኪ akkam? Nagaa, akkamati? ሪቾ በነገራችን ላይ በቅርብ ጊዜ በአካል already አውቃታለሁ። ማኪን ግን አውቃታለሁ። ማኪ long time አውቃታለሁ። ቲክቶክ ሲጀምር የማውቃት ልጅ ናት። ዛሬ ነው ግን ለመጀመሪያ ጊዜ ያወራ ነው። ተገናኝተን አናውቅም። እንደዚህ ላይ አናውቅም። ግን በቪዲዮ ምናምን እንገናኛለን። አይ የሆነ ጊዜ ከተከታተል ምናምን አይደል? እንደዚህ ለበልባት ማኪ akkam jirta? Jira kunoo. Baga wagge keessa ማኪ ሙስሊም አንቲ? Ee. Okay, sorry፣ እኛ ያው ባህላችን ነው። Baga waggaa keessanii warra Oromoo taatanii ክርስቲያና taatanii baga ayyaana ክርስቲያና ጥምቀት ምንድን ነው የሚባለው? ርጩ ጩጳ። ምንድን ነው ያለው? ጩጳ ጩጳ። ጩባ። Baga waggaa keessanii በጣም ነው የምወዳችሁ ሁላችሁ፣ ይመቻችሁ። እኔ እችን ልጅ አግኝቻት አላውቅም። ይሄ ሰውዬ ግን ነው ሁሌ አገኘዋለሁ እንደዚህ scroll ሳደርገው ማለት ነው። አይ እሺ ወንድም። ማኪ እንዴት ነሽ? ደህና ነኝ። Furdattee jirta namichi kana argattee jennaan furda jirta. Poolitikaa dhiisi ishee. Maaliif? Poolitikaa dhiisi namicha wajjin ቃናና ፋኖ ምናምን እንደዛ ብትጫወች ይሻልሻል። አሁን አሪፍ እየሄድኩ ነው። ፖለቲካ ወጥተሽ ምናምን እንደዚህ ቃና ቃና ብትጫወች ከእሱ ጋር ይሻልሻል። ማርያም። እርግጠኛ ነህ? ምንም አያደርግልሽ። ምን ያደርግልሽ? እሺ ካልክ። ደህና ነሽ? ደህና ነኝ አለሁ። ልጆ ምንድን ነው እንደዚህ ተሽክሮ? አይ እየሰማችሁ ነው። Game እንትን እያልን ስለሆነ ወይ አንተ ፈታ እያልክ ነው መሰለኝ። Of course እኔ ፈታ እያልኩ ነው። Warri achi jirtanu wanti tokko jira yaa Richo. Ani wanti tokko jira. Ani Oromoo keessaan guddadhe si galeera. Ani Jimma keessan guddadhe. Jimma keessa jechuudha. Si galeera. Afaan keessa nan beeka. Safuu Oromoon beeka. Si galeera. Kanaafuu Oromoo jibbuun hin qabu ani. Oromoon jaalladha jechuudha. Si galeera. Naa galeera. Waa'ee Oromoo ala saamu ani Oromoo keessa guddadhee ka'ee waa'ee Oromoo namni arrabsu ala qabu dhiisaa jechuun qaba si galeera። ከዛ በተረፈ ሌላ ነገር ምንም ነገር የለም። እኔ የጅማ ልጅ ነኝ። ኦሮሞ ማህበረሰብ ውስጥ ነው ያደግኩት። ብዙ የኦሮሞ ባህሎችን አውቃለሁ። ብዙ የኦሮሞ ልጆችን አውቃለሁ። አለቀ። ሌላ ነገር የለም። ገብቷል።